የትም እንዳትሄጂ እንዳትመጪ በባህር እንዳታስቢ እኔ እንዴትም ብዬ መጥቼም ይሁን እዚሁም እኛም ይሁን በምንም አይነት በኩል ሱመያ እኮ የኔ ቆንጆ የኔ አበባ የኔ ቾኮላታ የኔ ኬክ መጣሽ እንዴ? ወላሂ ባየ ተኮስያደ በሬዱትየ ብርቱካንትየ ድቡምቡሼትየ አለመቀቤትክየ በሬዱኮ ወላሂ ሄዱ ተኮስያደ እሺ ዱጋ ረቢ ማኑ ዱራ ፈደ ማልጋ ማለፍ ስኑ ዱራ ፈደ ዱጋ ረቢ ሱመያዬ የኔ ቆንጆ የኔ ሱቱ ሜቆ የኔ አመለቀቤትኮ ወላሂ ሄዱ ተኮስያደ በገነጋን ኡፍቴ gara saatiitti darbuun dura Sumayyaa ko yene fikir siif jedhe lolame bar siif jedhe halkanii guyyaa bu'a biidiyoo jechuu dadhabe ham wallahi biidiyoo jechuu dadhabe siif jedhe lolame waraanni natti ka'e jechuudha gantuu fi yartuun na lolte jechuudha sii jettee halkanii guyyaa bu'aa jira lubbuutiyya bareeddutiyya si jaalladha ishee I love you Sumayyaa yene qonjo akkin jedhe Sumayyaan maal jetti akkuma biidiyoo ishee dhageessanii baay'ee aartee jirti. Iddoo kee anaan dhukkubu. Iddoo kee bakka kee anaan dhukkubu. Iddoo kee anaa cinqama. Giftii koo hin cinqamin. Salaamiin karaa barbaadden yoo baatu hin cinqamin. Salaamiin hin galti. Dhugaa hin cinqamin siin jedha yaadda inati yaaddofte hin dhukkubsatin sila ijoollee lama wajjin teessee garaan keeyyuu si gubata garaan keeyyuu madaa ta'e jira waan ta'eef inaariin Sumayyaayyee yenee bareedduu koo inaariin dhugaa. Inaariin wanta si aarsu tokkollee hin qabu jechuudha. Wanta si aarsu qabu rabbiin ishee eege jennaan salaamiin hin galti. Rabbiin nama eega waan hundumaarrattiyyuu rabbitti kennadhu ofii keetii boosee sammuu kee of hin cannaqinii rabbitti kennadhu. Rabbiin isee gasha waan ta'eef akkatti baasetti rabbiin deebisee gasha. Rabbi nagaan baaftee nagaan deebisii gashii sababa kootii waa irraan bu'iin jedhiitti du'aa gattaa'ii godhiif. Du'aa kaasa. Du'aa kaasa. Namni du'aa godhatu namni rabbisaa kadhatu namni rabbisaatti amanatu har'allee borillee hinuma jiraata jechuudha. Egaa biidiyoo ishee akkuma dhaggeeffattan jechuudha maal jettee salaamiin karaa baaraa galuutti jirti karaa bishaanii galuutti jirti sababa kootu kana keessa bu'aa jirti salaamiin hedduu tokko cinqamee ani waan haasa'uu fi waan dubbadhu wallaalee waan hin jedhus nan wallaalee sa'idoo rabbii jedhiitii allaadhaan si qabee paaspoortii Sumayyaa deebisii fi paaspoortii Sumayyaa paaspoortii salaamii deebisii fi maal wayyaa galtuu rakkoo anaafsitu walirraa qaba malee salaamirraa rakkoo tokko iyyuu hin qabdu maaloo rabbi jedhiitii akkasiin kara bishaaniin gallee deebisii fi paaspoortii sanaa jette Sa'idoo gaafachaa jirti. Otuu itti dawwalte akka kiyyatti Sumayyaan otuu akka itti cannaqamu baatte Sa'idoo itti dawwalte lakkoofsa isaa silaan qabdi. Itti dawwalte kennii fi kottuu sin argaa jettanii siistemaan Sa'idoon koo gowwaadha uumaan beeku utaala dhaqee kennaaf silaa dhugaa rabbi tu siistematti uumte jechuudha kennii fi ijoollee isii agarsiisaa jetteeni inni ijoollee isaatii fi dhasdasii kan inni gaaraaf tabba ba'aa jiru kan inni cinqamaa jiru waan ta'eef silaa beektanii itti kennaayyuu abshaalummaa wallaaltee ammaa Sumayyaanii abshaalummaa wallaalteetu abshaalummaa waan amarkaa baafatu beektanii sila akkana jetteeniitu lamu mataayyuu kottaa salaamii ijuu walii galteedhaan jetteeniitu as fiddee hundinii taati anis sodaadhu ananas faraarrayiini kottu galii jette isaaniiyyuu kottu galiiti paaspoortii mucayyoo kenniifiiti ofii keetis immoo kottu galii kottu deebii galii ani cannaqamee ani rakkadheeti ani bakka tuffadhi diraamaan irratti hojjete bar diraamaan irratti hojjetu Sumayyaa faanii maannoo hawwaa faanii salaamii faa ta'anii Sa'idoo faa ta'anii diraamaan irratti hojjetu jette salaamiin homaa quban qabdu jette hawwaadhaa fi Sa'idoo diraamaan irratti hojjeta jette anoo biidiyoo yuurraan hojjedhu waa'ee isaanii iyyuu dubbadhu maquma isaanii iyyuu na wadheen amma kana miidiyaa irraa badeette kunumaa torbeen gunnee moo torbee caalteetti ergi badde dhugaa rabbii qaata bar tuffadheetan dhiisette baga tuffattee dhiiste dhugaa rabbii silaaf iyyuu jechuudha hawwaan sun akkuma argitu amma fayyaa bana kaatee boosii jechuudha lafa kaatee otuu dhugaan qabaatinii otuu feekii irratti dalagaa jirtu Sumayyaa irratti fayyaa bana kaatee boosii jechuudha Sa'idoonis muudiitti qabata malee maal ta'a oo kenneef paaspoortii ishee maal ta'a paaspoortii ishee kenneefi silas mucaasaa argachaa jiru maaliif immoo cubbuutti gala cubbuudha bar tan karaatatti amma karaatti sababa Sa'idootiin tan karaatatti yookaan qurxummii nyaatte yookaan immoo mucaan kun bishaanni nyaate cubbuudha nama waan taateef jechuudha namni duuniyaa kanarra jiru silaa waliin miidhuu waliin godda'uu jechuudha yoo kenneefoo
yoo kenneefi Sumayyaa amalaan kadhatee dubbiidhaan itu nama harkaa waa baafatu amalaan itu amala tolaniitu nama harkaa waa baafatu jechuudha. Ergi baafatte ergi amalaan nyaatte booda munne fagaar intala abbaa magaaleettaan dhugaa rabbii booda kana jettaanii jechuudha. Booda harkaa baafattee waan harkaa baafatteetu waa jettaanii jechuudha. Kanaafuu jennaani Saayidoon balleessaa qabaa. Kunoo Sumayyaan gadditee erti sanuu ijoollee lama wajjin jirti. Sanuu yuutuuba kunoo dhiiste ka dhugaa rabbii aarii salaamii dhuftee kunoo dhiiste silkiin xalafamee jira akkatti itti dubbattu hin qabdu karaa yuutuuba isheetii baatee dubbatte malee Saayidoon silkii xallafe hidhee argitaniitu silkii wali dubbatanii muca'oo bira dhaqa. Asii isa kan Saayidoo bira dhaqa. Achii walitti hodhatee inni silkii eessaanii afuura raafuu baafatu ijoolleen akkatti afuura raafuu baafatan dhabani. Silkii kan biraa siimii kan biraa ammus immoo waa ittiin baafattu hin qabdu muca'oon nama xaagee harkaa fudhatee egaa paaspoortii sana maaliin baafattire? Akkasitti sharrii walirratti yaaduun waa tokko faayidaa hin qabu. Akkasitti wal xiqqeessuu waa tokko faayidaa hin qabu jechuudha. Ijoollee kee arguu barbaadde ayyamanii keessa deemte biraankii dalaguu jaarsaaf jaartii walitti naqu sakaarree buu sakaan poolisii qabsiisuudha hojiinsa. Kanatti jira jechuudha. Dhiise ijoollee isaa barbaadu dhiise bar. Isa durii biyya isaatti galu biyya yerootti Yamanii keessa deebi'e jaartolli lama Itoophiyaa kaa'ee Yamanii keessa. Maal hojjete Yamanii keessaan galuu? Ayyuun maacalumatti dhiiftee qiyamaatti hin buuftuyi? Balaatti hin buuftu ayyuun maacalumatti dhiiftee yeroo kana maraatittiin amma maacallistee dhiiste hin dubbattu homaa? Malee miskiintittiin ta'e isheen homaa hin beekne gidduutti miidhamte kunoo boosee mataan dhukkubsatte fira ishee bira hin jirtu. Ollaa ishee bira hin jirtu. Qophaa Finfinnee keessa teessi jechuudha. Nama biraan qabdu jechuudha. Biyya fira isaa haadhaaf abbaa isaa bira obbolaa isaa bira taa'eetu achi gabbayii isheetti bookkisaa jechuudha. Yerootti quufee xirreggaa jechuudha. Kanaaf jennaani rabbi siif laaffise Sumayyaa xiyyaa waa'ee salaamiiti kan isheen boo'aa jirtu jechuudha. Salaamii akka isheen baaraan hin galle akka isheen bishaaniin hin galle sababa kootiin akka waan taane anaaf jettee biyyaa baate anaaf jettee dhufte akka waan taane jetteeti kan isheen boo'aa jirtu rabbi siif laaffisu. Malee akkasii kaa Sumayyaa xiyyaa baay'ee si jaalladha baay'ee si kabaja iddoo guddaan siif qaba rabbiin si haa milkeessu waan yaaddeef ka waan karoorfatte akka yaada keetiitti rabbiin waan itti karoorfatte siif haa guutuun siin jedha. Homaan cinqamni homaan yaadda'anii siistematti baasii akkuma kanaan dura siistemaa itti baaftee Gondorii fidde sana Saayidoon Gondor dhaqee ture kottu sapiraayisiin si godhaa kottu qalabatiin itti godhii bakka ayyuutti qalabatii goote jettee achi Gondor sana keessaa baaftee fidde gaggabaa fiigaa dhufe sana ammallee jechuun sapiraayis godhe kottu ijoollee si agarsiisa kennii fedhiin abshaalummaatti fidi maali sirkaa badee dubbiin salaamii bareeddutiyyaa sirkaan badiin dubbiin siistemiidhaan waameeti. Kottu mucaan si agarsiisa ijoollee si agarsiisa sittuu nan deebi'an inni paaspoortii ishee kenneefi mucaan galtu maaltu si gashi dhugaa akka godhi maal gooree ta'uu dide bar dubbiin.